Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wanni nu gammachiisu hiikaa ma'naa Qur'aanaa kan kitaaba Fatxu Rahmaan bitafsiiri ma'aanil Qur'aan je'amurraa waraabame afaan Oromootiin isinii dabarsu. Namni kitaaba kana afaan Oromootiin barreessee qooqa isaatiin dubbisu Sheekh Muhammad Rashaad ilma Abdullaahi Harar Carcar. Itti dhiyaadha. Isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isi'ii 59. Isiin eega Zukhrufii buute. Lakkooysi isi'ii 44. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Jalqabni dubbi'ii maqaa Rabbii rahmata qabuuti. Haamiim. Jecha kanatti waan fedhame Rabbumaatu beeka. Wal kitaabil mubiin, Qur'aana haqa mul'isu kan haraami fi halaal adda namaa baasun kakadhe. Innaa anzalnaahu fi laylatin mubaaraka. Nuti Qur'aana kana takkaa Qur'aana san halkan barakaa qabu keessatti buufne. Halkan barakaa qabu halkan Laylatul Qadrii kan baatii Ramadaanati, takka halkan 15 baatii Shacbaanati. Qur'aanni halkan san keessa Lawhal Mahfuuz irraa, Lawhal Mahfuuz kan samii torbeeysa'aa gubbaa qilleensa keessa jirurraa fuudhamee gara samii lafatti gad aantuu tana fidame yookaa buufame. Innaa kunnaa munziriin. Nuti Qur'aana kanaan nama gorsinee azaaba nama sodaachifnee, azaaban nama sodaachifnee akka amanan goona. Fiihaa, halkan Qur'aanni keessa bu'e, Laylatul Qadri yookaa wal akkaa Shacbaanaa san keessa, yufraqu, addaan qoodama, kullu amrin hakiim, amriin muramtuun hikmaa qabdu hundi, rizqi'ii fi umri'ii fi wanni biralleen halkan san qoodamti. Wanni hanga bara dhufu asirraa qabnee hanga waytii akkanatti argamu'uu taa'u hundi warra lafarra qoodama. Wanni Laylatul Qadri je'ameef isaatu barakaa qaba'aaf. Takkaa Laylatul Qadri jechuun halkan likkeessu'uu jechuu. Maalif? Rabbiitu isii keessa waan asirraa qabee hanga halkan akkanaa kan bara yookaa amata dhufuu jidduutti argamsiisu'uu taa'u muree katabee malaayikaa dalagaa oofturra qoodan. Malaayikan dalagaa Rabbii ooftu afurii, isaan Israafiil, Miikaa'iil, Azraa'iil, Jibriil. Israafiil malaayikicha akkaan gudda'aa kan samii gad aantu qabu, waan dalagaa ta'e isaatu irraa gaafatama. Miikaa'iil waan rizqii ta'erraa isaatu gaafatama. Jibriil lolaa fi dachiin sossoo'uudha fi Bakakka'aa fi dachiin namaan cituudharraa gaafatama. Azraa'iil waan nama rifachiisaa balaa hundarraa gaafatama. Wanni je'ame waan Rabbiin mure tan hanga bara dhufutti deemtu lawhal mahfuuzirraa xalaya'arratti katabuu. Halkan wal akkaa Sha'abbaan yookaa baatii heexo'ooti jalqabanii takkaa jalqabaniiti halkan Leeylatul Qadrii kan soomana keessaa keessa dhumtee warra dalagaa lafaa oofurra qoodamti. Isaan samii jiranii duuba isaan warra dachi'itti geessan. Amran min cindinaa, wanni halkan san qoodamu amrii nu biraa baate, murtii teenya. Qur'aana kana wanni buufneef dantaa gabroota keenyatiif. Qur'aana keessa dantaan isaanii ta diini fi ta addunyalle'eetu jira. Innaa kunnaa mursiliin, nuti Nabi Muhammadii fi warra isa duraa erginee jirra. Rahmatan min rabbik, ergamoota erginee gabroota karaa gaarii qajeelchuun Rabbiin kee rahmata gabroota isaatii godhu'u, akka waan addunyaadha fi aakhiraa isaanii tolu dalaganii waan addunyaa fi aakhiraa isaan miidhu irraa fagaatan godhu'u jecha. Kanuma aylii isaanii kennee jiru nama waan gaari'ii fi waan hamtuu adda isaanii baasu isaanitti erguun kan aylii isinii kennee aylii teessaniin adda baraa hin je'in, rahmata guddaa gabrootaa godhuu je'ama. إنه هو السميع، Rabbiin kan waan gabroonni je'u dhagayu, العليم kan waan isaan dalagan beeku. رب السماوات والأرض وما بينهما، Waaqa yookaa Rabbii sami'ii fi dachii waan isaan lamaan jidduu jiru uumee qabu. إن كنتم موقنين، duuba yoonif Waaqni isa dachi'ii samii uumee beeytan, akka Muhammad ergamaa isaa ta'e hubadhaa. لا إله إلا هو، Rabbi malee Rabbiin biraa hin jiru. يحيي ويميت، kan jiraachisu kan ajjeesu. ربكم ورب آبائكم الأولين، inni Rabbii keessani ammallee Rabbii abbootii teessanii ta duri. بل هم في شك، inumaa kuffaarri Makkaa qabri'ii kaafamanii gaafatamuu shakkan, hin dhugoomsan. يلعبون، ni taphatan, diinirraa gara galaniiti si xiqqeessan. Duuba hoggaa isa xiqqeessanii Islaama diduu keessa wasanaa bayan, nabiin akki je'e: "Yaa Rabbi, ormi kun quufee quufee akkan qajeelchuu dandayu abaar bara 7 isaanirra taa'u kan akka zamana Nabi Yuusuf warra Misratti buuftee orma Makkaa kuffaara kanatti buusi" je'ee Rabbi kadhate. Eega Madiina'atti godaanee akka laafanii amananiif. Duuba Rabbiin warra Makkatti abaar yookaa oolaa buusee akki Nabi Muhammadiin je'e: فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. Mee Qureesh irratti argamuu eegi guyyaan aarri dachi'ii fi samii jiddu'uu namuufuu mul'atu, hanga namni lama kan walitti haasawu wal hin agarre takkatti dachiin goggoydee beelti itti jabeessitee يغشى الناس aara kuffaara hunda hagoogu. هذا عذاب أليم. Hoggaa aara dachi'ii fi samii jidduu cufe argan, kun azaaba nu laalessu je'anii ammas akki je'an: ربنا اكشف عنا العذاب. Yaa Rabbii keenya, balaa tana nurraa deemsisi. إنا مؤمنون. Nabiyyii kee Muhammad ni dhugu oomsinaa je'an. أنى لهم الذكرى. Duuba Rabbiin akki je'e: eessaa amanan takkaa eessaa balaa isaanirraa deemsisu'uun gorfamanii amanan? وقد جاءهم رسول مبين. Kan nabiyyiin yookaa ergamaan mul'ataan isaanitti dhufee islaamatti isaan yaamee. ثم تولوا عنه. Duuba itti amanu irraa garagalanii. وقالوا معلم. Muhammad namaatu waa isa barsiisa je'an. مجنون. Hogiin Muhammad maraataa je'an. Duuba ergamaa keenya mul'ataa guutuu isaan gorsu sanuu dhagayanii hin amanne, akkamiin balaa isaanirraa deemsisu'uun gorfamanii amanan? Kun waan fagoodha. Haa tayuu, إنا كاشفو العذاب قليلا. Nuti azaaba beelaa yeroo xiqqoo isinirraa deemsifnaa hin amantanii, إنكم عائدون. Isin kufrii keessan itti fuftan, itti deebitan. Akkana jechuun isaan hin amananii baallama isaanii kan ni amanna, ni amannaa, balaa nurraa deemsisi je'an ni diigan jechuu. Duuba baallama seenun akka waan amanu'uuti, diigun akka kufri itti deebi'uuti. Tanaaf Rabbiin balaa isinirraa deemsifnaa, haa tayuu isin kufri itti deebitan je'e. Kanuma isaan kufrii gad hin dhiisin. يوم نبطش البطشة الكبرى. Guyyaa dhayinsa jabaa isaan dhooynu yookaa fuudhinsa hamaa guddaa isaan fuunu dubbadhu. Sun guyyaa lola Badriiti takka qiyaama'aati. إنا منتقمون. Nuti akkanatti isaan hin dhiifnu, biiluu isaanirraa baanaa isaan qixaan'aa. ولقد فتنا قبلهم. Nuti dhugumaan isaan dura mokkorree jirra قوم فرعون, Fir'aawna fi ummata isaa. وجاءهم رسول كريم. Ummata Fir'aawnaa sanitti ergamaan keenya gaarin dhufee, inni Muusa'a: أن أدوا إلي عباد الله. Gabroota Rabbii naa gadhiisaa, isaan Banii Israa'iili kan Fir'aawna gabroonfatuu ture. Takka ma'anaan yaa gabroota Rabbii, waanan an isiniin je'u dhagayaa, akka waanan an je'u dhageessan amana'a nagarsiisaa. Innii lakum rasuulun amiin, an ergamaa keessan amanama'a kan waan Rabbiin naan erge irratti amanamu, kan irraa hin ir'ifne, kan ittin idaane. Wa'allaa tacluu cala Allah, Rabbitti mataa ol hin qabatinaa, isaa gajje'aa waan inni je'u dhagayu'uun. Innii aatiikum bisulxaanin mubiin, an mucjizaa yookaa ragaa mul'ata aanan akkan ergamaa Rabbii ta'e isinitti dhufaa, narraa qeebalaa je'een. Jennaanin eega mucjizaa hedduu akka inni ergamaa Rabbii ta'e beeysiftu arganii Muusaa ajjeesu'uuf itti ka'an. Hoggus Nabi Muusaan akki je'e: وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون، أن isin dhaga'aan na darbattanii natti roorrisu urraan Rabbitti maganfadha. وإن لم تؤمنوا لي, yoo na dhugoomsuu baattan takkaayuu diddan, فاعتزلون, na dhiisaa, nan miidhina'a. Duuba dhiisuu didanii zamana dheeraa akka maratti isa miidhan. فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون. Akkasitti Nabi Muusaan Rabbii isaa kadhatee akki je'e: Yaa Rabbi, jarri kun warra sitti kafaree wasanaa bayee, adaba isaan goosisi je'een. فأسر بعبادي ليلا. Duuba Rabbiin Nabi Muusa'aan akki je'e: Gabroota kiyya Banii Israa'iil kaasii halkan keessa biyya Misraatii bayii, karaa biyya Shaam gara Falasxiin deemi. إنكم متبعون. Waa takka beeka, hoggaa isin baatan Fir'aawna ashkara fudhateeti isin deebisu'uuf takkaa isin fixu'uuf isin hordofaa. Bahara gudda'aatu isin dura dhufaa, hin sodaatina'aa. Ulee teetin dhayi, hoggaa dhooyte bakka 12tti adda citee karaa goggogaa tayaa. Akkasitti gosti Israa'iil 12n karaa adda addaa qabattee bahara ceetii kan gaarri bishaanii isaan gubbaa dhaabbatu. واترك البحر رهوا. Hoggaa sii fi ummanni kee gama ceetan akkasumatti bahara karaa goggogaa banamaa dhiisi, dhooytee walittin deebisinii. Fir'aawna fi ashkarri isaa kan isin hordofu hundi haa seenuu. إنهم جند مغرقون, isaan ashkara baharri nyaatu. Duuba hoggaa Fir'aawna fi ashkarri isaa hundi kan irraa maayyi'ii bahara seenu, kan Muusa'aa fi ummanni isaa kan irraa maayyi'ii bahara keessaa gama ce'u, baharri hundi walitti deebi'ee Fir'aawna fi cifraa isaa baharri liqimse. كم تركوا من جنات. Fir'aawna fi ummanni isaa masnoo hedduu dhiisanii dhuman. وعيون, ammallee ija yaatu hedduu, wazuruuc ooyruu oogruu hedduu, wamaqoomin kariim bakka teessumaa yookaa walgayaa bareedaa, manneen babbareedaa hedduu dhiisan. Wanacmatin waan qanani'aniin kan akka uffataa, kan akka waan yaabbatanii hedduu, kaanuu fiihaa faakihiin ittiin qanani'uu turan dhiisanii dhuman. Kadhaalik dubbiin akkasii. Wa'awrasnaahaa qawman aakhariin eega isaan dhumanii waan san hunda ummata biraatii kennine, ummata biraati dhaalchifne. Ummanni waan san dhaale ummata Muusaadhati kan jarri dhume sun cunqursuu ture. Famaa bakat calayhim as-samaa'u wal ard gaafa Fir'aawna fi ummanni isaa kuffaarri sun dhume sami'ii fi dachiin isaanii jettee hin boonye akka du'a mu'minaatii boochutti. Mu'minni hoggaa du'u bakkeen inni dachi irraa irratti sujuudu fi bakkeen dalagaan isaa itti ol kaayamtu tasami'ii ni boochi. Wamaa kaanuu munzariin kuffaarri sun akka tawbatanii jallinarraa deebi'an qaaxaroon isaanii hin qabamne, balaan itti buunan numa dhuman. Kan hoggaa balaan itti buute bakka itti jalaa bayan hin qabne, ammallee hadhaan Fir'aawnaa irraan qeebalamne ibiddatti kute. ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين dhugumaan ilmaan Israa'iil azaaba isaan xiqqeessu jalaa nagaya baafne. Min Fir'aun azaaba Fir'auna isaan dhandhamsiise kan dhiira isaanii ajjeesee dhalaa isaanii if khaddamsiisu. Maalif? Innahu kaana caaliya Fir'auna mootii Misraa kan qooqee min almusrifiin warra Rabbitti balleessuu keessa wasanaa bayirraa tayuu ture. ولقد اخترناهم على علم على العالمين dhugumaan nuti ilmaan Israa'iil filannee warra namaa fi jinni irraa zamana isaanii takka zamana san jirurra caalchifne, waan kitaaba isaanii buufnee ambiyoota isaanitti ergineef kan ummanni ibaa takka ummanni biraa diin hin qabne. Duuba isaan filatuun haala isaanii beeyneti isaan tolanii qajeellani. وآتيناهم من الآيات معجزة هد أرى إلمان إسرائيل كننه ما فيه بلاء مبين وان كانني ملأتون كيس جرتو كان أكا بهر خرا إساني قدؤو أكا تلات إساني جلابيا. إن هؤلاء kuffaarri Qureeyshii kan eega duune hin kaanuu yaadu kun layaquuluuna ni je'an in hiya duuti eega isi'iitii jiraachifamnu ta biraa hin jirtu illaa mawtatunal uulaa yoo du'a teenya ta duraa taate malee. Duuti duraa tan isaan baanan takkaayuu je'an ta hoggaa garaa haadhaa seenan odoo lubbuun ittin afuufamin du'an. Ammoo eega baatii 4 garaa haadhaa taa'anii lubbuun itti afuufamtii ni jiraatan. Jireenyi kun jireenya Du'a duraa boodati. Ammoo eega umriin isaanii dhumtee du'uun du'a lammeeysa'a takkaa du'a lammadaati. Isaan eega du'a tanaati ni jiraachifamnaa hin yaadan. Tanaaf jecha akki je'an: wamaa naxnu bimunshariin, nuti eega du'a lammeeysa'aatii takkaa lammaffa'aatii jiraachifamnee hin kaafamnu. Fa'atuu bi'aabaa'inaa, mee abbootii teenya warra dur dabre fidaa, fidaadha nu garsiisaa je'an, in kuntum saadiqiin, yoo kan dhugaa dubbattan taatan. Duuba Rabbiin akki je'e: ahum khayrun am qawmu tubbac? Si isaani moo ummata Tubba'iitu waan addunyaa keessatti irra caala? Ummanni Tubbac warra Yamani. Tubbac jechuun nabiyyii yookaa waliyyii isaaniti. والذين من قبلهم، ammallee warra isaan duraatimmoo isaantu irra jaboo? أهلكناهم، ummata Tubba'ii fi ummata isaan duraa hunda fin'ee jirra. إنهم كانوا مجرمين، isaantu ummata Rabbitti kafaruu ture. Duuba jara kanas akkuma isaaniti goonaa, kufri irraa haa deebi'anii. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. Sam'ii dachi'ii ammallee waan isaan lamaan jidduu jiru taphaaf hin uumne. ما خلقناهما إلا بالحق، haqaaf malee waan biraatiif hin uumne. Wanni waan san hunda uumneef akka waan saniin dandeeytii teenya fi tokkummaa teenya beekaniifi, akka waan nuti uumne, waan nuti uumne san laalanii Rabbiin nama du'e ni kaasa jechaa beekaniifi. Maalif Rabbiin nama uumeti waan lafarra jiru hunda isaaf uumee natti amanii waanan ansiin je'u dhagaye je'een. Duuba gariin namaa amanee, gariin kafare. Rabbiin nama natti amane nan qananiisaa, kan natti kafare nan qixaaxa je'ee dabarsee jira. Duuba waan addunyaan tun mana qanani'ii hin tayiniif, Rabbiin bakka namni isatti amane itti qanani'uu fi bakka namni isatti kafare itti qixaaxamu godhuun waan irraa hafiinsi hin jirre, akka namuu jazaa waan dalagee argatu. Silaa odoo namuu akkuma du'een hafee, kaafiraa fi mu'mina wal qixxeessu'uutu argamaa. Sun waan Rabbiin hin malle. Rabbiin irra caalaa warra firdii godhuuti. Namni firdii haqaa godhu nama hama'aa fi gaarii walin qixxeessu. ولكن أكثرهم لا يعلمون. Haa tayuu irra hedduun kuffaaraa kana hin beekan. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. Guyyaan qiyaama'aa kan Rabbiin gabroota isaa jiddu'utti firdii godhee adda baasu sun waytii warra Rabbitti balleesse. Hunda azaaba zalaalami'ii seensisu'uuf qabamte. Yawma laa yughnii mawlan an mawlan shay'aa, guyyaa aanan aana'aa hin tolle, kan firri firarraa waa takka hin deebifne. Walaa hum yunsaruun, isaanilleen ifirraan dhoowwan, namni isaanii tumsee azaaba isaanirraa dhoowwu hin jiru. Illaa man rahima Allah, yoo nama Rabbiin rahmata godheef taate malee. Isaan warra Rabbitti amanee, isaan waliif ni tolanii, gariin isaanii gariin ni shafa'a iznii Rabbiitin. Innahu huwa al-aziiz, Rabbiin jabaa nama isatti balleesse qixaaxu, arrahiim, kan warra isatti amaneef rahmata godhu. Inna shajarata zaquum, mukni zaquum je'amu inni muka ajaayaa hadhaayaa horiin dheeysu kan gammoojjiidhatti argamu fakkaataa, kan Rabbiin azaaba ibiddaa keessan magarsu, kan dameen isaa mana ibiddaa hunda seentu. Xacaamul asiim, nyaata warra dilii gurguddo'ooti, kan Rabbitti waa qindeessu. Mukni sun ni oow'aa, kalmuhli, akka nuhaasa, sibiila nuhaasa bayfameeti akkasitti oow'a. Yaglii fil buxuun, kan garaa nama isa nyaatee keessaa oow'ee hoqu, ka ghalyil hamiim, akka bishaan akkaan hoqutti danfuu keessa. Khuduuhu, wanni zabaaniyaa ibiddaatin ashkara isaatin je'amu namicha dilii heddommaatu san fuudhaa. Faatiluuhu, humnaan harkisaadhaa, ilaa sawaa'il jahiim, wal akkaa ibiddatti darbaa. Thumma subbuu fawqa ra'sihi, eegasii mataa isaa gubba'atti naqaa, min cadaabil hamiim, azaaba akkaan oow'urraa. Duuba wanni isaan je'amu qishna'aaf jecha, dhuq innaka anta alcaziizu alkariim, azaaba kana dhandhami, ati nama jabaa colle'e, akka addunyaa irratti an nama jabaa ifiin je'uu turte. Inna haadhaa, ammas wanni kuffaaran je'amu, azaabni laaltanii gartanii dhandhamtan kun, maa kuntum bihi tamtaruun, waan addunyaa irratti hin dhufu jettanii shakkuu turtanii dhugaa tayuu gartanii, dhugaa tayuu gartanii gubadhaa, isintu if galaafate. Inna almuttaqiina fi maqaamin amiin, warri Rabbi sodaatu guyyaa qiyaama'a bakka teessumaa amanamtuu takka amanamaa kan isa keessatti waa takka hin sodaanne keessa qubatan. Fi jannaatin wa cuyuun, jannata yookaa masnoo ijji bishaanii olii gad keessa yaatu keessa qubatan. Yalbasuuna min sundusin, hariira furdaa bareedaa, wa istabraqin, ammallee hariira qal'aa bareedaa uffatan. Mutaqaabiliin, walitti fuula garagalanii tattaa'an, qilliyyuu walii hin arganii, waan sireen isaanin naannoytuuf. Kadhaalika, dubbiin akkasii, wazawwajnaahum, Warra jannataa san ni qindeessina yookaa qindeessine, bixuurin ciin, beera jannataa adaadii ija babal'oo bareedduu qabdutti isaan qindeessina, takkaayuu qindeessine. Haa tayuu, xuurul ayniidha moo beera addunyaatitu irra caala jechaa keessatti wal dhabaatu jira. Irra jabaan dubbi'ii beera addunyaatu irra caala jechuu. Waan dhalaa namaatitu huurul ayni irra harka 70,000n, harka 70,000n caala jechuun hadiisa keessatti dhufeef jecha. Yad'uuna fiihaa, jannata keessatti warri jannataa ni yaammatan, bikulli faakihatin, waan qanani'iif nyaatan hundaan joollee isaan khaddamtu yaaman, aaminiin, kan wanni mi'aadhaa nyaatan kan barbaadan yookaa yaammataniin sun nurraa citaa hin sodaanne, kan yoo nyaatan akka isaan hin miine amananii jiran, ammallee waanuma sodaatan hin qaban, waanuma sodaatan hundarraa if amananii jiran. Laa yadhuuquuna fiiha almawt, jannata keessatti du'a hin sodaatan, hin dhandhaman, waan jannata keessa duuti hin jirreef. Illa almawtata al'uulaa, du'a duraa tan addunyaa irratti dhandhaman qofa dhandhaman malee. Takka eega du'a addunyaa irratti du'aniiti du'a biraa hin dhandhaman, hin du'an jechu. ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك، ربك أرجما إسات إبد عذابا جلا نجايا إسام باسه. ذلك هو الفوز العظيم. Wanni akkasitti warri Rabbitti amane argate sun milkii guddoo. فإنما يسرناه بلسانك، wanni qur'aana afaan keetin buufnef akka arabni sirraa beeku'uufi, لعلهم يتذكرون، akka isaan qur'aanan gorfamaniifi, akka sababaasaniin amananiifi. Haa tayuu, isaan hin amananii. فارتقب، badiinsa isaanii eegi, إنهم مرتقبون، isaanis badiiteeti eeganii. Suuranti isiin suuraa Makkaati. Aayaanni isi'ii Dhaggeeffatoota takkaa dubbiftoota kabajamoota. Wannin Rabbii isa katabuu yookaa barreessuu naa laaffisee, takkaa na qunnamsiisee naa laaffisseerraa kajeelu kitaaba kanaan ummata afaan kanaan dubbatu fayyadu, kan qaraatii dandayu qara'ee, kan hin dandeenye yookaa hin dhaqqabne shariixa yookaa teepha isaa dhaggeeffatee. Duuba galanni yookaa faaruun duraa boodattillee kan Rabbiiti. Rahmataa fi nageenyi isaa gabricha isaa Nabi Muhammadii fi aalii isaati fi asaabaa nabiiti fi warra karaa gaari'iin isaan jala deeme hundaafi. Wannin Waaqni isin qunnamsiisuu kajeelu qaraatii yookaa dubbisuu gaarii, dhaggeeffatuu mi'ooytuu, barmoota cimaa bu'aa guutuu. Duuba waan Kitaaba kana qaraataniif takkaa dhaggeeffattaniif fayyaa dayaa waan feetan mara toltuu addunyaa aakhira irraa Rabbii keenyarraa argadhaa. Sheekh Muhammad Rashaad Kabiir Abdullee Kabiir Muummayyaa Umar Jaarraa Jilo'oo Carcar Laga Arbaa. عفى الله عنه وعن والديه وعن كل من أحسن إليه، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yaa afaan Oromoo, wannin si dhaammadhu, yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu.